Dhalaan maaliin jiru jenni beekta. Yuu giseen daabaa morma kaadhe morma kana nyaataa si beekta. Kanamaa firraa baasa. Nyaateetiin nama daa'u deemnaan firraa baasee rafa. Laatiin gallee barbaadu jiru jira. Kan daawaan fedhuuf hin jaha biraa. Hin fedhu. Hin fedha. Aruusan deemta malee. Aruusan deema. Wanni dubbattee hin jirtu malee. Wanta kan dubbanne. Ani sumaan jenne daaba siteen fidee lafaa gurgure nurraa fuudhe. Hin fedhu daabu'ama. Harka. Akka daabaan fedhu. Ani saayiba kiyya fuudhee jira. Anis niin fuudha kana. Maal fuudha? Ma jeen akkana jeen. Maal fuudha dura sana? Maal baanta dura? Maal baanta? Niin fuudha ree. Yasin? Hah? Maal dalagu jirtu kan? Maal dalagu jira gaa? Maal ati biyya waan biyyaan dalagu waan qabdu telefoon mulaaqaa wal gisantu shabaqa jala taa'altaati. Maal immaa shabaqa laaqee dhufe immaa? Maal shabaqa jala taa'alu naati. Duu maa jalaan ta'a? Maa jalaa ta'a? Namni badnaa maal ilaalaa jaartiin tijjituun eessaan irra na qabdi? Maaltu irraa irra ta'ee nama ilaalaate immoo telefoonuma eegaa. Ate isaan ammaa tirna qabda usmee. Maaltu maal ta'e? Nama waan takka hin qabu. Irri maal qabdan? Kunoo bareedduu tana. Mee sirraa wasirraa fuudha. Maal taate? Hubati qaanan irra agartee waan danda'a beekame dabte akkami wallaalte. Maal taate? Maal irri maal qabdan? Ililli fakkaata kunoo bareedina keessa yi. Laala irra saabtittiin jeta akka saabtittiin jala irra jaarsisii daabuu guddaa kana bite. Daabayi. Duuboo. Mee morma kiyyaan irra daabuu guddaan irra gartee takka. Daabaan irra gartee takka daabuu guddaa. Nagar. Duuba. Duuboo. Akkami gaa duuba hin maal yaa gaafi kana jirtaa? Ati har'aan tana. Jaarsisii daabuu guddaa kana bitee ofii siin jeera. Maal dalagaa? Maal hojii isaa? Waan fedha dalagure maal gaa dalagaa isa maaltu naan geen gaafadha? Duuba ati. Ajaa'iba qabda usmi. Ati qoy akka namni ta'uu taata. Akka namni ta'uu taane sila fakkeenyaaf. Ati yaani dirqama akka namni ta'uun tahaa. Daaba akkasii naaf bituu qabda. Biyya namaa jirra maaliif dhufnee? Gidee biyya namaa dhufne wayi uffataa fi. Isaan maal jecha dhufan? Daaba biyya namaa. Isaan maal jecha dhufan? Maal jecha dhufan? Karoora hin qabarre. Namni karoora hin qabne aslan namni karoora hin qabne wooma harkatti bitataa. Anis karooraan dabaa irra booda kala. Karooraan dabaa. An jaartiin karoora hin qabne naaf hin taatu akka ijaarsi jirraan. Angaa yoo daaba naa bitu batte laan hin deemu na kana isa. Akkam taate mana haadha? Daaba naa bitu bannaan hin deema yoo daa kai yoo naa bitte kai ammaan tana deemu nan sooqa jaana. Ati waan namni gartee waan namni godhu si tahamoo qaalii kiyyaa tahamoo? Qaalii ta'e akkam gaafa keenya laala amma gizee aruuza fa'aa dhaqanii san kaattee deemte la gizee aruuza ayyaanu fakkeenya. Duuboo. Duuboo hin akkam Ati dirqama gizeenii fi aruuza deemte gartee dirqama qama bantee namni biyya kanaa aslan si jammar namni biyya kanaa gizeenii fi aruuza deemus gizee bakka akkaataa uummanni islaamaa itti deemu hin deeman. Dhalaa qofa laala amma fakkeenya gizee gumaata fa'aa dhaqan dhalaa qofa wal keessa taa'anii. Duuboo. Nama halal amma gizee daaba gurrarraa qabanii foota akka duuba kanaan deebisanii morma kanaas akka bananii daaba nama garsiisan daaba akkanaatiin qabajaanii. Ay atis duuba ati jaartii yaasinis akkasittiin gizee gumaataatii fi gizee bakka sargisiisan dhaqees beekaa numaa bar mataa ofirraa fudhanii numaa gurra kana garsiifachuudhaaf. Gurranyaa dharee gurranyaa karoora hin qabne tanuma gartee na arkin arki. Naan bitamu naan bitamu. Maaliin si bita? Daaba naa bitamu. Gaafa gartee waan karoorfanne galmaan gahanne unkaan mormaa fi gurra dhiisiti miilatti si kaalachuutti. Arrabaan kan akka. Asirraa kaasee hanga si. Karoorri kiyya daabu marraan ta'a. Karoorri kiyya daabaa. Qoy irraan tana qoy namaatu si akkama kiyyeessee argama maali? Namni mana erga duraan namni sinni argan. Ati akkas ta'an dubbii namaan deemta kalaas hin taate. Dubbii namaati maaliif hin deema fakkeenyaaf daaba laa irraan tana gizeen argula akkan agarsiiftii bal'aa tan hoolaa daaba jaarsa kiyya bite laa daaba jaarsa kiyya bite. Dantaree. Anis jaarsa kiyya bitaan jeerre. Akkana si godhaa. Indee? Indee? Akkami gaa? Daaba naa bitaanii jaarsa kiyya bitaa. Kanaaf lafa gurra naaf bita, kan mormaa naaf bita, waan hunda naaf bitaa hin jiru. Kan mudhii hunda naaf bitaa. Zaaraa, Zaaraa. Jira taan biraa odeessa amma teessee sila. Naa bira taatiin baran jaarsa kiyya kan mudhii hunda naaf bita jedhan akkas. Baran sin dinne an kan mudhiitii fi kan miilaatu hundaa siif bitaan sin jee baran. Hayi gadoo amantaan akkas ta'e. Garuu akkasii miti. Karooronaa fi atiin kun ilmaa wajjin qabna. Koroora duraanii. Namni jaarsaa fi Koroora duraan wajja kan dhiisarra koroora daaba qofa. Aniin karoora daabaa hin dhaqqabu. Waa hunda tartiibaan yaana. Biyya namaarraa wanni gallaa dalaganneeti if jijjiirree biyya namaarraa gallaadha malee. Arraan tana geeleetii arkiteef geeleen tee arraan tana akkasii bitatte anis dirqama yaasiin gartee bichisiisuu qaba. Namni amala akkasii qaba amala fokkataadha. Amala fokkotaa. Osuma gartee asii maallaqa kaan hin bittu kaan hin bittu kaan hin bittuuti booda duwwaa hafta. Hayi. Odeemnurraa. Duwwaa maaltu nama daaba daaba tokkichaan nama duraa fixa. Waan karoora duraanii. Arra kanatti boru fustaana 500,000 tokko yoonii fi namni bitate aris akkas boruu biteetta. Yoo bareedaa ta'e haa bitin siin jaa yoo bareedaa ta'e ammoo nu hin bitin siin joore. Yaani waan dhufneef biyya namaa huccuu biyya huccuu huccumaa fi daaba bituudhaaf biyya namaa dhufne. Hanganuma. Maal achi dhufte ree? Maal achi dhufte dura? Waan karoora kaayyanne. Waan sangalmaan genne. Fakkeenyaaf biyyaa dhuftee asi fuutee ilmaan horattee jaartii daaba bittee ilmaan kan fedhu bituudha malee maal inni bira. Hayi. Us namni gisee biyya namaati gisee Itoophiyaarraa yookaan biyya fiitii bayaan gisee biyya namaa dhaqan jaartii fuudhan ilmaan horan. Ilmaan horan jaartii waan isin fedhanii godhanii ilmaan waan isaan fedhanii godhanii maal isin eegi. Awwanni kana biratti hin dalagdu na biratti hin dalagdu. Dalagirra na bira hin dalagdu. Namni gartee arraan tana gartee bikka dhalaan abbaa fedhe haa ta'u amma gisee hedduun ni arga dhalaan gartee jaartii ammasoo ni beekta akkuma gartee ganda aruuza dhayitti gartee jedhalaan kaa. Uffannaan ugguma takka ka duraan galgalaa ganama nagayaa habiibii inni gisee gartee bakka dalagaa deemus mataa dhungatee deema jaalala ajaa'iba qaban. Hanguma dhayxee aruuza dhayxatti intalti dhalaa biraa garte geelee sii agarraan gisee mana galtu bakka fuulli ta biraati wanni hundi itti garagalee jiru. Akkasitu. Akkam? Maal isiin dhala sanii nadda? Isiin gaarraadha gaarraa. Gaarraa rumaatu beeksisee hunda deemin ma jijjiirama. Isiin dhala sanii nadda? Oos wayin si gaafadhaan. Yoo amma isaatti yoo jaarseera deemte ati isin deemta. Akkami gaa isiin jaarseera deemteen yoo ati natumte kanumaan deemanis. Akkana si godha. Maali gaa? ኧረ አሁን መጣ ነገር ሀይ akkami gaa? Yoo ati amma kana tumtee hasada yoo ati natumte kanumaan deemanis. Haw kutte haw. Haw kutte. Hay an haw hawii fi shaw shawiin dhakka bula qaayidarra. Jaartiin gisi sokkitee jaarsumaa deemee galfata takka ji. Haya ani sokkiyyee fi sokkiyyee na bira hin dalagdu jaartiin gartee ganda namaa deemtee arra waan akkasiin barbaada waan akkasii naa biti jettu achumaan kotiin jaallaa achumaan. Akka taanaan gachumaan hin kutaree. Kutiree barbaad. Haa hin dhuftee. Kan dhugaan baanaa harka jiban baanan. Ee koti. Yaabana atamma daabacha naa oofu deemtat. Ee koti. Ilmaan kee. Ilmaan kee ni guddifadha. Hay jaartummaan gartee bikka fedhi deemtee waan akkasii naa bittu malee jettee fuula guurtee teessu jaartii miti haaslaan si jamar. Jaartiin akkasii jaartii miti. Maal duuba jaartii miti duraan gamma duraa maal jettee na bira taa'u jirtu jaartii miti ta'uu. Ay jaartii dubbii namaa jaartii dubbii namaatiin deemtu jedhamti. Malee jaartii asilii miti. Fakkeenyaaf jaartii namaatiin dubbii namaatiin deemu jechuun akka an fakkeenyaaf amma siif saayibni kee hojii deemu jirtanaa jennu. Jaartiin isaanii immoo bobboontee laala naqattee daabaa naqattee akka wilwila gara deemti. Oggus jaartiin ta'e waan akka marmarraan qabdu marmi ishii duwwaadha. Oggusiis kana caalaa waan gartee namni waa godhatu waan karoora wajjin kaatan santu kaayoo fuulduraa namni yaaduudha malee. Kaayoo fuulduraa namni onnee qaba. Namni onnee qaba namni fakkeenyaaf gisa akka laalte laaggusuma suuqa dhaqee jaartii isaa illee. Ani onneen dhabne bar. Ani niin qabani. Bar ambar si boonsuu bar waan fedhe siin bitaa. Namni laa rakkoon qabu. Siin boonsaa mi siin boonsa dhalaa oliin si boonsaa akkami jennaan waan itti jiru san gisee galmaan genne booda. Boonsinaan gaa kan amantan azee. Aduma ammatan. Amantan. Akkana si godha addoo. Awwaala kan dhageenyaa biratti hin jirtu akkasiiti. Hin dhageenyaan akkamidha? Hin jirtu siin jee siraaf ta'e. Deemtee naan bittu ati amma daaba. Daaba naan bittu. Saantal dhugumaa sirra. Silaa kijibaati. Kijibaan asoo jira sirra. Akkam gaa sirraa dhugaadhaa. Bas sirraa fixaniisi. Anis deebisii kannee bara. Laa morma kiyya nama daawwataa laala. Si madaawwataa? Mormee keessa madaawwataa? Mormi nama daawwataa laala. Daaba jala fakkaatee firraa baasee. Jaarsi kiyya amma naa bita jeen. Amma duraas akkam. Daaba naa bitu waan nama amantaa nama daawwataa laala. Gaafa Zuleekaa garaa qabdu san yoo kiyya Yaasin Akkana godhannaa, akkana akkas godhannaa, nutiin kun biyya namarra ni gallaa jetteetti numaa akkana laal jaartiin gisee jaarsaa wajji akkasii. San maali manaa baan dubbatte? Naa hin dubbanne. Walla Zulee kana keessa dubbateen isaa malee anaa miti. Waan si bite mormarraa baaftee achi keessee ammaan tana. Xiqqoodha. Tanni amma dura si bite. Mormummaa akkanaa hin nyaatana. Maalummaa iddana nama taa'u ta'an. Inni nyaatiin taa'e abbaa kiyya taa'e saamunaan dhiqe bukatan. Dhiqee nama. Saamunaan dhiqii akkan dubbanne bakka dubbiin kun shayxaana. Shayxaana miti. Shayxaana. Hin dhageenyi waan kana. Si gaba. Hin dhageenyi jin. Akkan ganda dhageenyi akkasumaan beekan. Qooyi yoo arraa borus akkanuma taate yoo arraa waan kana sii bite borus akkasanuma bara. Kai naaf dura reet. Amma kai waan isin jedhan naaf reet. Mormi nama daawwa wayya. Mormi nama daawwa wayya daaba naaf. Mataa hin jennee bara bibti. Duuba kairee lafa. Ammumatti kan ammumatti ta'uutu. Ammumatti ta'uutu. Har'a lakkee har'a siim zaaraa miti har'a tabiraati malee. Siim zaaraan duraan zaaraan takkam. Zaaraan takkam. Zaaraan duraan yaa sillaa waan akkanaa waan akkasii godhannee akkas godhannee akkas godhannee akkas godhannee waan san gisee galmaan genne booda akkas biyya namaarraa gallaa. Gisi daaba binne booda korora akkasi deebina reemmaa. Hin ta'u reen akkasii. Karaa olii kan namaan deemu. Arraan tana daaba bite boru waan bite waan yaa'anii arabumaaf naggadaa oollachuu. Arabumaaf naggadaa oollachuu. Maal naggadu jirtan maal naggadame maal naggadu jirtan. Waan naggadu jiru ni beekta haalumaan. Hayi usmee. Hayi. Tumban naggadu nyaamtu war jaartan ta'e boonsu nyaamtu malee. Bara ansiin boonsaa dhalaa olii si boonsaa bara maal. Kayree lafa. Afaan dubbatan ani. Aboo amma halkan gurraacha kana ayyaana. Halkan taasisuu inni banaadhaan malee galgala isaan tuni. Lakki atarra fayyaan qabdu. Fayyaan qabu. Kamti fayyaan qabdu gisii jennaan laaltu nama dhukkuun fakkaadda. Fayyaan qaba mataan ogusin ka'a. Mataa maaliif si ogusa? Maali boo? Boo nurraa jedheen fayyaan qabani. Si dhukkuba lakkee irra fayyaan qaba. Boo cideen nurraa maal namni fayyaan qabdu namni dhukkubsaa akkam taa'ee daabaa isaa miti. Hummaan kun mataan si bee jira lakka maal. Hummaan haararee. Siin aarsu jira. Bishaan danfaa si danfeemi mataan si danfeemi. Obsee baaldii bishaan guutee mataa gubbaa shawu si godha. Damman jamaa goota dhugaan. Shawu akka itti. Jamaa goota amma dhugaan. Dhuguma. Hanjamatti hin jiru ani. Ati amma daawwa naan bitu jechuudha. Siin bitu. Daawwa ittiin na dhabu deemta jechuudha ammaatti. Ammoo isa qilleensa kana lallaqadha. Gattaa isi deemtaa miti. Nin deemaree efa daawwa siin bitu itti deem jettee bira nin deemaree maal si biraa godha. Namana waan karoora waliin haayyanne fixannee achi booda si. Oggusi siin boonsala tamuudhii daaba muudhii daaba harkaa tan miila hundaan si bitu. Naan bitin amma tara kainaa. Kadhaa dhalaa fedhi qaltu hin beektu. Kai du'a amma yoo akkas taate kai khalafa. Maaltoon kadhaa kai. Huccuun kadhaa kai. Halkan sa'a afurii halkan naan zaatan. Haati soonyi banaadha. Sa'aan tun bar sa'a afurii. Banaadha soonyi banaadha. Halkanirraa sa'aan tun sa'a afurii. Banaadha raqama isaa raqama itti daballee ni bahee hin cufinaan naan. Gattaa yoo hin siimu. Seeraan gattaa. Ni deemta na hojii deemta. Sojjiin deemee. Kai du'a na hojii deemta. Akkan hin jee. Anis beektaa saayibaa kee tokko fuudhe. Aruuza jira beektaa aruuza jira. Aruuza deemu deemta. Aruuza ajaa'ibaa kanaa jira. Aruuza deemtee dhayitee moo deemtee gana deemte. Dhayitee dhuftee moo gana deemte. Dhaquuf hin deemaati. Dhaqiree maal daaba naaf ittiin booda dhaqiree. Lakki daaba dura siin bitu. Anumaa dhaqee ani saayiba kiyya fuudhee jira. Anis niin fuudha. Maal fuudha? Manjeen akkana jeen. Maal fuudha dura sana? Maal baanta dura? Maal baanta? Ay, niin fuudhare. Matuu arraan tana. La khallata faamter waan nan jiru bari daaba mana jiru kana gurguriyye korora keenya bikkaan nu geessin jee malee morma keenya kana dhukkuba sin jiru takka jiru. Haaya. Bikki takka nu qobdela. Ay, niin fuudha sin jennata keessa jirti. An akkan je duraanis. La daaba mana jiru gurguri. Gurguri kororaan nu godhii sin jee malee daaba naa bisiin jenneera ta'e isa dubbii khallata faamu jirtaan. Bara jeexanaa kan of keessaa godhatu malee an jaalaa duraaniiti miti hin jee. Bara laatiin gallee barbaadan jiru jira. An daabaan fedhuun sin jee kabira. Hin feetu. Hin fedha. Aya. Daaba kaatuun fedhu mormi yoo daaba kaadala akkana lukku. Laalaan maal hin jiru jirni beekta. Yoo gizeen daaba morma kaadhe mormi akkana nyaataa sin jiru jira. Saniifuu. Saniifuu daabaan fedhu nurraa gurgurii hin jee. Gurguree maal godhu? Kan gahora kan nyaan kan beekta. Sangal mangeenna. Sangal mangaa. Kanatti si beeka malee ani. Mormi yana baay'ee ulaala. Namaan firraa baase. Nyaateetiin nama daa'u deemnaan firraa baasee lafa kaa'e. Haa akkasii. Akkasii gurguru. Khalaas deem kai deem anis waan hin godhuun dalagadha. Maal godhu dantaree? Maaliin godha silkii lallaaku jira. Aruuzan deemta malee. Aruuzan deem. Wanni dubbattee hin jirtu mere. Waan takka hin dubbanne. Ani sumaan jenne daaba sitiin fidee dhufaa gurgure nurraa fuudhi hin fedhu daabuma. Harka. Akka daaba. Deema jee. Daaba maal nu kee borma kan na dhukkubsala daabni la. Baala gee. Baala gee. Deema jee. Humaan jiranii mere. Hin jiran deema. Humaa jiraatu humaan jiran jette. Takka hin jiran deema. Nagee. Haruusni hin jiru mere. Nagee hin jiru. Daabaan si fidee dhufaa taa'e. Taa'e. Ani hin fuudha jennaan ni hanga takka jijjiiramti ilaallu ajaa'iba hin fuudha. Anis manatti baasee maal isa kisaara ammaas jala faamee jira si jala faameetiin jira. Anis galaasee fi inni dhalaan akkamitti aruusa deemteetuma ogummaa takkatti fuula garagalchitee fuuluma nagayaa kanarraa garagalchitee anis waan akka shanaa bitti malee. Anis irraa wanni godhee ni fuudhee narraa akkuma takkatti bara akkasii miti. Wayin dalgeetiin telefoona mashquul na goote ati. Baasa qabdi bar. Pa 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 pa. Zaaraa jaanii tajaa'iba. Pa.